Hallelujah. Nagaan waaqayyo abbaa, nagaan waaqayyo ilmaa, kan afura qulqulluu waaqayyo biraa isiniif haa ta'u. Hordoftoonni, kabajamtoonni, jaallatamtoonni sagantaa keenya karaa televizyinii TV saatalaayitii kanaan darbu YouTube irraa, Facebook irraa, Twitter irraa, Instagram irraa kallattii garaagaraatiin dhaggeeffattan maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin nagaa afuuraa, nagaa kabajaa. Nagaa jaalalaa, nagaa guddaa, nagaa qulqulluu isiniif haa dhiyeessa. Maqaa Yesuusii akkam jirtu. Ani obboleessa keessan Sanyiidha. Torbanitti guyyaa tokko sagantaa afaan Oromoo TV kanaan irraa isiniif darbu qabadhee isin duran jira. Yeroo sagantaa kana qabadhee fuula keessanitti dhiyaadhu gargaarsi Waaqayyoo naa ta'ee Waaqayyoo eeyyamee, jaallatee, fedhee dubbii sagalee Waaqayyoo isinii wajjin barachuudhaaf, dhaggeeffachuudhaaf, hubachuudhaaf jiraachuudhaaf gara mootummaa Waaqayyootti, gara teessoo qulqulluu sanaatti, gara fuula hoolichaatti gonfoo warra mo'aniif kennamu sana argachuudhaaf amantiin koo dorgommeen deemsi mul'ati keenya akkasidha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Sagantaa kana warri dhaggeeffattan karaa Facebook irraa subscribe gochuudhaan YouTube Sanyii Hambaa Atoomsaa official jedhu akkasuma immoo YouTube karaa televizyinii kanaan hundi keessan itti gortanii akka cuqaastan jaalala gooftaatiin isinan gaafadha. Maqaan Waaqayyoodha bara baraan eebbifamu. Sagalee Waaqayyoo barsiisuudhaan, lallabuudhaan, faarfachuudhaan akkuma waliin tajaajillu akkasumas immoo miidiyaa kana guddisuudhaaf harka keenya akka diriirsinu dirree fuula peejii kara akka laayikii goonu warra hin argine akka agarsiifnu jaalala gooftaatiin isinan gaafadha. Tajaajilli xinnoo hin qabu, tajaajilaan isiniin jedhe. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Akkam jirtu nagaadha? Maqaan Waaqayyoo ulfinaa fudhatu. Ani nagaadha. Torbanni keessan akkam ture? Torban kana akkamitti dabarsitan? Torban kana jaalalaan, nagaadhaan, boqonnaadhaan, aara galfiidhaan. Torban kana akkam warri isin biraa gannaa lolaan akkam? Warri akkam isin godhaa jira? Akkami kadhannaa soomaaf sagalii akkam ture? Warri Itiyoophiyaadhaa guyyoonni shanan moo ja'an isheen jedhamtu sun akkam ture isin biraa? Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Nutis kallattii jirruun Waaqayyoon waaqessaa, Waaqa keenya eeggataa dabarsin. Biyyoonni akka tarii akka Itoophiyaatti kalandarii lakkaa'atan guyyoota waggaa jedhaman darbanii tarii gara torbee lakkaa'aa jiruun si'a. Haa ta'u egaa maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Matarreen guyyaa irraa walii wajjiniin sagalee Waaqayyoo irraa barannu obsaan bira ga'ama. Obsuudhaan hin danda'ama. Waa'ee obsaa dubbanna. Obsa dubbanna har'a maqaan gooftaa keenyaa Fayyisaa keenyaa Yesuus Kiristoos eebbifamu. Paatsiyen ishee jedhamtu obsa dubbanna. Obsa bi paatsiyen galanni guddaa Waaqayyoo dhaabatu. Mee jireenya hafuuraa keenya Waaqayyootti dhiyeessinu, hawaaqessinu, Waaqayyoon abdannu, haa eeggannu. Dadhabees jettee lafa na keesseen adeemne. Jabaates jettee rooma koo hin cimsine. Ati miiltoo dhugaadha hunda galeessa alaaf haala malee nama dandeessaa jedheen faarfadhu. Ati miiltoo dhugaadha Yesuus, ati miiltoo dhugaadha Waaqayyo, ati dhugaadha nama biraan dabartu, garaa namatti hin jabaattu, nama yeellaasiftu. Haalleluuyaa. Waaqayyoon abdadame keessa kadhadhaa sagalee kanaan ta'aati. Hafuura kadhannaatti jireenya keessa Waaqayyootti kenna. Waaqessaa. Qilleensi kun Waaqayyoon hin waaqessa. Akkaaniin ursa, galaanni hin faarsa. Simbirroonni barii lafaa ka'anii cuucuucuucuu jedhanii hin wacu. Uumaa isaanii Waaqayyoo isaanii hin eebbisu. Aniif isin akkasuma Waaqayyoo na eebbifnu.
Waqayyo na ebbu, Waqayyo ebbi famada. Waqayyo na galate ebbanu. Otuddu ijiru, otu san pinni jiru, tuqani injiru, otu yello injiru, karatta munu dujiru. Hallelujah. Alira kisano dujiru, sanu garegare, sasinu gae, sanu ijare, sanamanu gode. Hallelujah. Galate fada ebbi sami maka Waqayyo. Galanni siba taw jada. Galanni siba taw. Galanni siba taw. Galanni siba taw. Hallelujah. Azazar dubada azitan gamada aha azitan gamada aha azitan gamada atanaf gada jalani atanaf gada abet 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 azitan gamada aha abet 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 Yesus injera azitan gamada aye adana gada ufta ko abba ko siabe banoko jera jera me rubada ufta ko abba ko jerani abba go siave banobo azitan gamada aha gamadwa kayoti azitan gamade adana gada azitan gamada aha azitan gamada Adi mil doruga da undagalis ko wala pala male ena valande sato adi mil doruga da adi mil doruga da undagalis ko pala pala male pala pala male ena valande Davis yete aza aza wakayo jini nabana ke sendemne Yesus itu padang Davis yete nabana ke sendemne Javadis yete roma ko injine Adi mil dorugo ada Dagalis ko, pala pala male na madandis ko. Hey, adi mil doruga da, undagalis ko dubada. Pala pala male na madandis ko. Abalanje da Jesus dalaleke jera jera me amalanje da Jesus dalaleke amalanje da Jesus dalaleke amalanje da Jesus dalaleke ave amalanje da amalanje ne jabinage karake narge biftu ifuera karake narge biftu ibu
Lalisi margem si ibtabu Kamake narge biftu ibu Lalisi margem si ibtabu Kamake narge biftu ibu Lalisi margem Amalem jede sus yalelake Amalem jede sus yabinage Amalem jede sus yalelake Amalem jede sus yabinage Karaki Arge jeda mino jini Arge Arge biftu ibu Lali se marge Lali se marge si ibsabu Amalan jeda wai jalala Yesus Amalan jeda Yesus jalala ke Amalan jeda Yesus Amala ninje Jesus yalelege Amala ninje Jesus yobinege Woo Okay narge biftu ibu Lalise marge si ibsabu Demsake ponai mulane nimiki natigote Tamsako gurrei negamne ni anabirambote Datave Muduke ovi irgadita e Birmate idate sinarra gulbube Sinarra gulbube Etu Jera jera mina ujim Teta vezete Lavana ke sena demne Lavana ke sena demne Jobate siete amate na virande nye Dadave siete lavana ke sena demne lavana ke sena demne Jobate siete pero ma como angel sine Admil doruga undagale sako abba Admil doruga undagale sako abba Pala pala male namadande sanamadande sanamadande Admin toruga undagale sabba Admin toruga undagale sabba Ammalan jeda Yesus ko Amalan jedam abba koi karake narge ani karake narge anav tulasi vajin anav tula Anav tulasi vajji anav dula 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 Anav tulasi vajji Anav tulasi vajji Anak, oh, yeah.
Angkanke bode se mitu ho madu bode. Angkanke bode se mitu ho madu bode. Yesus kanke na jale dan huda no me. Yesus kanke na jale mda chada no me. Angkem baya de. Oh yeah, abeta beta be. Galatan kabasi im galata denu. Ulbanke baye baye anarano mo. Galatan kabamsi im galata denu. Ulbanke baye baye anarano mo. Galatan kabasi im galata denu. Ulbanke ae anarano mo. Gochanke ae anarano mo. Dolike ae anarano mo. Gabam galata denu, gabam galata denu, galatum, hallelujah, woo, hallelujah. Udara Yesus. Hallelujah. Hallelujah. Udara Magansa. Udara Magansa. Udara Magansa. Jabada Magansa. Jabada Magansa. Jabada Magansa. Udara Magansa. Jabada Magansa. Jabada Magansa, Jabada Magansa. Udara Yesus, Udara Yesus, Hallelujah. Wagayu Udara Magansa barabaran Udara. Galatifanna, Abba, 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 Abba galanisi baru. Why ararake, why garumake, why arjumake, tholake, garalafinake, egumsake. Ijar gunuke nuke, burada gunuke nuke, arka kankabat nuke nuke, mila adem nuke nuke, samuyad nuke nuke, yawakayo gufta, garegaruke, sin jirachuke nye, galata silana, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata siriyesina, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata siriyesina, wakayo galata siriyesina, wakayo galata, Wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata, wakayo galata serious, wakayo galata dubbanna, waayake galata dubbanna, galata haasumna, galata lallamna, galata jenna, galata farfanna, galata weddimna, galata seriousina, galata seriousina, galata seriousina, galata seriousina, hallelujah, galata, walgayi hamad digame, karora hamad digame, yada hamad digame, burjaji hamad manchay, hallelujah. Sumbi dan gagasan aku berat abu fat amar ratai sa amanat itu ayat amu di kami sa ayat itu ayat amu di kami. Oji du kanat di kami galat aku lu bana dablus tu kane eh be zabul tu kane eh lucer tu kane eh abu rahama tu kane eh setan tu kane eh sa gadar batamik kane situ. Kiyo cinci cabe kiyo ninci te arkanu bafte kiyo ninci te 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 Kiyon inch ite, woo, kiyon inch ite, hallelujah, kiyon inch ite, kiyon inch ite, kiyon inch ite, watamadu tasabbare, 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 nyama malate, hallelujah, galata siriyesina, galata kiasomna, galata silanna, galata silanna, galata yesina, glory to you, Jesus, galata siriyesina, wakayu galata jenna, galata jenna, galata abba, galata siriyesina, Galata siriyesina, galata siriyesina, sagantana manchabe, sagantana mandigame, asin nu gese, nu garegarte, nu tabbatte, nu ijarte, nu ilalte. Galata siriyesina, galata siriyesina, galata siriyesina, galata siriyesina, galata ke dubbanna, galata dubbanna, galata dubbanna, galata galata galata, galata dadamna nu jabesite, humna nu latte.
iddoon ulaatte, lafan ulaatte, naman ulaatte, biyyan ulaatte, asiin nu geesse, waltajjiin ulaatte, nu lafaan nu kaafte, cubbamoota qulqulloota nu goote, xuraawoota nu qulleessite, hafuura kee nutti galchite, hubannaan ulaatte, ogummaan ulaatte, beekumsan ulaatte, haaleluuyaa. Aduun ulaatte, bokkaan ulaatte, qilleensa gaariin ulaatte, sombaan ulaatte, haaleluuyaa. Kalee fayyaa, tiruu fayyaa, somba fayyaa, onnee fayyaa, jireenya keenya nu gargaarte, har'aan nu geesse, jireenya nu eeyyamte, waaqa Abrahaam, waaqa Ishaaq, waaqa Yaaqoob, waaqayyo waaqa guddaa, Alfaa Omeegaa, Alshaadaayi, Adoonaayi, galata sii dhiyeessina, galata sii dhiyeessina. Dibata nu dibde, mul'ata nu laatte, ija banamaa nu laatte, haaleluuyaa. Arraan nu geesse Yesuus ilma Waaqayyoo galata dubbanna. Galata dubbanna. Galata dubbanna. Cubbuu keenya nu dhiifte. Humna cubbuu dhiisuu si duwwaatu qaba. Cubbuu dhiisuu kan danda'u. Cubbuu dhiisuu kan danda'u. Yakkaa qulqulleessuu kan danda'u. Harka kee duwwaadha. Afura kee duwwaadha. Ayyaana kee duwwaadha. Cubbuu dhiisuu kan danda'u. Halleluuyaa. Galata yaa Waaqayyoo. Galata. Galaanotarraa galata. Gaarotarraa galata sii ta'a. Uumamarraa galata sii ta'a, biqiltootarraa galata sii ta'a, namootarraa galata adiirraa, gurraacha, dheeraa, gabaabaa, qallaa, furdaa, jaarsa, jaartiirraa galata. Galatatu sii ta'a, hiyyeessa sooressarraa galata, beekaa wal dhalaarraa. Maqaa Yesuusiin daa'ima garaa keessaati amma daa'ima lafaatti galatatu sii ta'a. Galata, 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 galata. Ituma diinonni keenya ilaalanii maaddinuuf dhiyeessite. Mataa keenya dhadhaa jarsaa dibde. Xoofoon keenya guuteerra dhangala'e. Ol nu qabne, nu gargaarte, nu ijaarte, nu haaressite, nu geggeessite, nu birmatte, nu ilaalte, asiin nu geesse. Nama irraa taane galata sii dhiyeessina, galata sii dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina, galata dhiyeessina Yesuus waa'ee, galata dhiyeessina abbaa abba galata dubbanna, galanni siifa ta'u, kabajaan siifa ta'u, okobaan siifa ta'u, ililleen siifa ta'u, maqaan kee ulfaatu. Yaa Waaqayyoo amma immoo sagalee keessa qulqullaa Waaqarraa nu ergi. Dubbii keessa jiraataa nutti dubbadhu. Nu barsiisi. Maqaa Yesuusiin dukkanni seexanni jawwicha nan waraana. Marrataan hin waraanama. Warri marrataadhaan hojjetan, bofaan hojjetan, adurreedhaan hojjetan, xonqaa'onni, xibaartonni, moartonni, tolchitoonni, seexanoonni, afuronni, hamoonni, inaaftonni maqaa Yesuus Kiristoosiini. Maqaa Gooftaa Yesuusiini. Maqaa Gooftaa Yesuusiini. Maqaa ilma Waaqayyoo Yesuusiin hojii isaanii nan diiga, karoora isaanii nan diiga, kaayyoo isaanii nan diiga, mul'ata isaanii nan diiga, sagantaa isaanii nan diiga, humna du'uuf du'aa ka'u Yesuus Kiristoosiin nan diiga, nan buqqisa, nan cabsa, nan galagalcha. Maqaa Waaqayyootiin nan ifadha, fagoodha, dhiyoodha, olii, gadi, bitaa, mirgaa, achi, asi. Maqaa Yesuusiin daaraan isaan godha. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galaana Meeditiraanii irraa, Atilaantikii irraa, maqaa Yesuusiin muummee irraa, maqaa Yesuus Kiristoosiin burqituuwwan irraa. Maqaa Yesuusiin awwaalarraa, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan rukuta. Maqaa Yesuusiin kan ergamu dukkanni maqaa Yesuus Kiristoosiin calleedhaan, caatiidhaan, sheekiidhaan, qeesiidhaan kan hojjetu. Maqaa Yesuusiin kan balleessu barbaadu, maraachu, ajjeesu, naaffisu, karaatti hambisu kan ergamu anatti iseetti maa tajaajila, maa rifaafaata, maa lallaba kan naan jedhu. Jireenya koo kan dhinaaf, jireenya ishee kan dhinaaf, jireenya tajaajiltootaa kan goomatu. Jireenya amantootaa kan goomatu, jireenya ijoollee Waaqayyoo kan balaaleffatu, kan harcaasu, maqaa Yesuusiin bultii kan diigu, biyya kan diigu, afuura hamaa siyaasa dugda duuba dhokatee kan hojjetu, maqaa Gooftaa Yesuusiin, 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 qilleensarraa harca'i abidda Waaqayyootiin, maqaa Yesuusiin, maqaa Yesuusiin, rifeensa mataarratti kan hojjetamu. Maqaa Yesuusiin paantii irratti, qamisii irratti, shaamuzii irratti, jaakkeetii irratti, horii irratti, farda irratti, re'ee irratti, oolaa irratti, harree irratti kan hojjetamu. Akka seen hin daldalle kan gootu, akka hin daldalle, akka hin baranne, akka hin barsiisne kan gootu, akka hin guddanne, akka isheen hin guddanne, akka hin heerumne haadha manaa kooti jedhee irra kan taa'u, abbaa manaa kooti jedhee irra kan taa'u. Baad ispiriit, baad ispiriit, baad ispiriit. Afurri xuraan, afurri xuraan, afurri hamaan, afurri hamaan. Maqaa Yesuusiin waraanan. Waraanan in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. I command in the mighty name of Jesus Christ. Maqaa Yesuusiin waraanan. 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 Maqaa Yesuusiin waraanan. Waraanan. Gaddisi maatii kana. Gaddisi biyya kana. Gaddisi obboleessa kana. Gaddisi obboleettii kana. Gaddisi namicha kana. Gaddisi dubartii kana. Gaddisi mucaa kana. Gaddisi maqaa Yesuusiin gaddisi. Suusiidhaan kan itti gala. Sirbaan kan itti gala. Ejjaan kan itti gala. Halalummaan kan itti gala. Hamiin kan itti gala. Xuraawummaan kan itti gala. Macheessuu kan itti gala. Naaffisuun kan itti gala. Gaddisi foonsaa.
Gadi si gogasa, gadi si idimesa, gadi si jirenya sa, umuri sa kan kam, gali sa kan kamde, jirenya sa kan kamde. Gadi si mak ayesusin, kisara dan karitir ufti, afurri kisara da, mak ayesusin, financial crisis, spiritual crisis, physical crisis, health crisis, kan jirenya sari balle so vitigan. Gadi si mak ayesusin, maratumma dan karitigan, mak ayesusin al kambursi sa kambul, aja kambul, epita kambul, gadis, mak ayesusin, mak ayesusin, biya kabati kan intergam, biya kibati kan intergam, biya litati kan intergam, biya bola bania, barra kan intergam, jidugalesa kan intergam, badiyana kan intergam, magalana kan intergam, wa irga kabde jia kan lakuf, guya kan lakuf, torban kan lakuf, yero kan lakuf, fudem bada kan jettu, naganno kan jettu, edojirtu, charani bai. Charani bay. Iga kan nangala fong kan butukit lubu kan ballesit abdi kan gutachit paralyze digo chuda kan digal sere rat dev site if suda ukusata ukusatu gochu kan digal di wata kan waram dudda kan waram diski jama sharata di skan divagesit gadis maka yesus in segegi la feda segegi foni segegi hiddati kan rakim gadis kansari dan kan digal HIV dan kritikal de sukara ibadiga erinari gatin labakan timmar ija kawarantu ilkan kan rafit ajirtu cacapsa kan jir si warane ra mak ayesusi gadis yadim mak ayesusi siolit iddodu kadat siolit lahorat lahonat lahoduat mak awak ayon si ajajera waranami demi gadisi mak awak ayuwa kamachati daratai Wakayu siawaran, Yesus siargutu, Abban siargutu, Afrikul kulun siargutu, maka Yesusin gigami, daratai, maka Gofta Yesusin dead nabi, ebbasa kabde, ebbashe kabde, gailasa, naga abde, dirinya salik abde, man oriar kapita ganjir, rukuma kesa kaya sebab kesite ganjir, abidda wakayu siramu wesera, maka Yesusin. Wakayu Goftan hoji ke digera. Erra lamata tindebitu. Naga wakayo dabali sini batau. Gafiro tako wakayo gudada. Sagale wakayo kesa. Yaiko bukon nashan. Lakom sa torbanan dun bisa maka gufta yesusi ni. Amma so bulo tako. Amma guftan de beru hut. Obsan danda. Kuno. Kotun amma lafa. Amma lafti buka isa dura. Robu fi. Isa bodde robu. Argatut. Obsan danda udan. Ija lafa. Isa gati jabesa. Inegata. Amen. Mata dure obsan brother bama jeruri sinta jajelar obsan gidra brother bama obsan rukuba brother bama obsan namota tobbe brother bama obsan namota jirenya sani kesati bilkina furan kamne bilkina biye geggesun kamne tobbe tan bilkina walda kristana geggesun kamne tobbe jirenya tobbe namota dubbanam benne malaka dubbatan imbekani Namota obbe bir of sandarba. Obbe Yorojamu, Ikisavalada, Avanoromo is a duan in Bilkani Yakura, Galaniwaka Yoravato. Namota obbe, Jirinya Afurati Kesuma, Namota Kiomanan. Paulus Yero Timidiosity Rubadu, Namon Yero of Gurgudisan, Namota Yero of Tulumanit Agamu, Wara Kiomanan, Yota Jajal Kabanto Akasgurata, Kasinta in Tingera, Namonit obbe Rakisora, of San Kabani. Obsan abunimu amala foni ke saisa toko. Obsulum di matansa yu kenada. Kenadu wa mobiti. Obsulum di matansa ijojia furat. Obsulum di obsa. Patient, ishe njeram tu ingilishi rani. Obsun kuni ijoji afurati. Obsun ijoji afurati. Akuma jalali, nagan, akuma tokuman, abdin, amantin, ijoji afurate e. Ak ajeluman garramuman akumate obsis akasuma namni obsan kamne bayera kisada
aniduri waqayyo narra jamse male neba obsan kamnen ture baye harragaru waqayyo nale injise nabarsise nagargare no jintae no wachise wa baye kesan nabarsitu obsan nabarsise namoni obsan kam obsitani waqayyo ne gachu kare dande obsitani bokka birra obsitani bokka arfasa obsitani sagandan sambata amadu fut sagandan amma jimata du futille gachu kare dande obsitani amma buddene le rabilchatu obsitani gachu kare dande amma hiriyanke sammana bade le batti walbelam danduftu amma adivana ka adiruftu amma bazinuftu amma baburiruftu amma tiyariruftu obsu kare dande nge bayrakisa waqayyo no agarega kudagana gesetti yaikobi wanta salidubata tokko otebulani jer otebulan waya mantike sani wambrambe garu bukai se jalqaba yerorobu robe rajede dake lavati sanyim batan sanyim bajas bukai se dura ege bukai se buddes ege dake amantida lavati bajas sanyi midansana lavati bajas achi bodde mo midansuni ammani debi ega uttimo obse egada ammani bilchatu Pachazera Armambu de Yatanje. Ya Akazuman Mo Petros Erga Petros Adura Bokonato Kola Kosa Janandubis Akanjet Amayero Gabam Dudaf Orama Garagaratin Gadisivamun Kesan Kanino Leyote Yu Isa Saratimo by Yvtaninga Madujedan Koromsa Garagaratin Yerokoraman Namoni Guftanam Beku Wagayonam Beku Wagayokanamana Tite Natise Nair Rampate Narravagati, Anikobakoti, Namankabu, Malakankabu, Marane, Bioromanjira, Imnerumne, Infune, Alankabu, Jerani, Bayadu, Abdi Singuta, Abraham Wagator Batamishanit, Wakayu, Kakugalip, Wagadi Batukut, Rawatami, Abraham Wagadi Demission, Egature, Hatamale Abrahami, Giduti Dise Yugarabira Moria, Wakayu Goftangaru, Kakusangeder, Makawakayu Ebibam. Iyobi obse waqayon egati obsun bayena majaiwa obsi murtesara Jesus Christos barabarana ebivam Rome sadde dimishani rakutajiru to koyo ilalle mokonna jalla sadde la kosari dimishani rakanjiru akazira Paulus nuy abdiran fayine abdiran bayine abdini jan argamumo abdimiti namni wani jan argu inabdatare wanta ijan argine yo abdanne garu obsan inegganna amenjada Obsam brother Bama, Eninatani, Dandani, Barakisa, Barabela, Barakulatu, Barasurabu, Barachab Madabu, Barajiri Nik Alau, Barawaldara Namdinamaru, Baraguru Pikesa, Namdinamaru, Baragur Mutoko Kesa, Ariamtan, Arabsitani, Wagutani, Ekamtani, Yokis, Dubiara Kaptanimit, Obsan Kesa Darbama, Obsan, Baragarin Ijaramu, Baranamni Kesa, Walitida de Wale, Bibelbile, Sirat Ijaramu. Baratti namni sirratti garee dhaabbatu baratti qobaakee abdu baratti nama dhabdu baratti namnati abdatte firratti abdatte obboleessi obboleettiin aantiin yookiisi namoonni ati gurguddoodha baay'ee beeku cimoodha jaboodha baay'ee hubatanii baay'ee jiraatanii umuriin isaanii tureera barnoota baay'ee qabu jarri kun na ceesisu arkana qabu tajaajila koof jireenya koof gaariidha jettee jarra dirqattu yoo achi deebi'anii waa biraa bixxilu ta'e oofsi. Hallelujah. Obsi obbolesako. Waldangu nakatarti. Naminde siti jette. That abde labakavte. Isengaru yosi arite. Obsi. Hallelujah. Wajirakana. That abeno jette jette. That abde o jette. Yosi arian. Obsi. Hallelujah. Allava ona keza tigatam tejirta yote. Obsi. Hallelujah. Obsi. Kakunko intore jette. Abdi kutendemin. Namina jibbe. Lafina jibbe. Kalensina tirulfaten jerin. Harra guyahara balbalahara jrenyahara yadahara adunyahara woo hallelujah harra waqayyo sinnivne yona misidise waqayyo sittigora obsanka kubiragama obsani annangorom sadu gojeku mamaksadokko namni obsu daga fele chorba sadu gawurje danisjeru obsudan maqa waqayyo ebivamu tokofa koronto sirattimo aulo sakanjira la kobsa kuda sadinando bisa maqa gofta yesusin koronto sisadura Bukonna kuda sadira kutajiru akasira. Koronto isa dura bukonna kuda sadila kusa furira nandub bisa. Jalali dan dada. Garma sinagar sisa. Jalali ninafu. Ofin jaju. Ofin bokok susi. Jalali lafasal pina in ijaju. Wani satitulu duwasi mbarbadu. Indalanu. Wana masi namaira illa kau. Jalali kajelina. Ugati gamada male. Jalina tinggamadu. Jalali karatok konille namaila fafu. Unduma insa inamana.
Unduma isa abdata, undumas inopsa yet. Jalali wasa di okesa kabajira denatimo paulos. Jalali unduma amana, tok jalali unduma abdata lam, jalali unduma opsa. Jalali unduma amana, tok jalali unduma abdata lam, jalali unduma opsa yet. Why opsa dubata paulos? Jalalakis opsa dujira, opsiba yenu barbachisa. What Barakana, Warbi Bushan, of San Cavani, Amakawe Fudatani, Warana Fudatani Kauda, Amabia King, Golakanjuru, Yon Yeron Makana, Akayada Kuti of Sadabuda Latas and Ajitisiza, Wakayun Agaragaru, Inikun Sakanav in Opsu, Kunkanav in Opsu, Mirgimirgav in Opsu, Bitambitav in Opsu, Iridira, Dubertin Duberti in Opsitu, Walif in Opsani, Mati Walif in Opsu, Opsun Murti Olanavida. Obsun baye ebba vida, obsun naga vida, wandankere stanata jajiltota inobsitu, ingorsitu, amantoni wal ingorsani, tajajiltoni wal ingorsani, wal lafavu, midia wal tiwal basu, maka wal ballesu, wal michu, wal sukumuda, garu, motumma wakayo brakaniti, inkakamnu, obsuda, ega gara kutako ti tironis indebisu, yaikobo konna, shalla kofsa torbarraga, maljeda, maka wakayo ebifamu. Kuno egair, erga kana dubbate bodde maljeda roba argatu top sarindanda jedetu ijala vaisa gati jabesa ine gata isinisimmo edela kopsa sadde isinisimmo obsandanda debedu fu gofta wanya devi garake sanjajjabesa amen obsan dandai obsan danda obsudan cheninnachudan dandamachudan irradarbudan walif obsudan walif tisudan waljallachudan walif Yadudan, hallelujah, Berakaku Birangama, Ebba Birangama, Motuma Wakayo Birangama, Wakayo Goftan, Alakesati, Warken in Nikani, you abidank or a male alama, Warken you abidank or ama, Warken in Gurana Matita Okuni, Lafumaka, Bukensa, Wandintanes, Akosha Jansa Gurana Matitami, Erga abidank or a mebo de Gurana Mati Balbalbalbaljera, Mormana Matita, Ubana Matita. Wana bidde kesa darbe vitu gurra barbadama wana bidde kesa darbe vitu mormatikama wana bidde kesa darbe arkatibodama wana bidde kesa darbe vi iduga garikama wana bidde kesa darbe badasa guddala jidame kennama ofsiga akasi erga kas kristanonni ofsani lalam ofsike akami hallelujah hallelujah ammadu mahati ati amana mahati Amana matai kiyo vonke tigati adanna vai animo videnu va bompo ulfina yomuzwa jindurbina yadonke nava Anzi videnu fa bomfo ulfine yomuswa jinder bina yadonke nava jira wagai pagango ofta Yesus ebi famu wagai gudda Yesus gudda jiratada sagale bayen eresena ti fakkata na of kalcha ragu yahras marati tumurra torban sagan thabra dan waliti debina Elmiwak Ayo Jesus Christus Barahamma Barabarate Bifamu Sagaleka Najirinya Kenya Kesati of Sakanubar Sisub Nankarat. Yawak Ayo of Sanakanukeni to Mak Ayesusini. Mak Ayesusin of Sakanulat of Sam Samu of Sudan of Sudan of Sudan Cheninachudan Dandaudan of Sudan Rakina of Su Gidira of Su Mak Ayesusin of Sudan Kaku Ebu Eba Ebu of Sudan Idotinu Kesetru of Sudan. Of Sudan, Ambakom of Serge, Iyob of Serge, of Sanika Kukergu, of Sani Ebargu, Mak Ayesus in Yawakayo, Oboletiko di Bobsa Sinkaran, Obolesago di Bobsa, Sabakana, Obsa Biakana, Obsa Dunyakana, Obsa, Mak Awakayo Abat, Mak Awakayo Ilmat, Kanavurakulkuluti, Obsa Sinkaran, Alleluia. Mak Ayesus in Osanu ke nun jala lagi atau nugaregari torbankana torbamo ichanu godi yawak ayu gumang kamnu ubanang kamnu amanti yawak ayu jerinya ke afura ke nuti bawatu nugaregari makawak ayu abba makawak ayu ilma kana afura kul kulut amen wak ayu barabara ni sinai bisu dacai ebi fama ebi wak ayu abba da ebi wak ayu ilma sinirata tau shalom
torbansa ganda bira waliti debina. Bye. Kaduan fufula kehani nallo la sawedu galata siko machuviero nargatwani sifar pachufuna tankata sifar sembia beksi fatani namni wan fedena bekamu ke adunya danandorgo mamani gechan sijadduniyomu amananna ko unde amantiko kawanar kamagne narana tantiko kullo bavilma afura kulkullo warra makan sadi oji dan tokko tokumandi gamne isana mantinko situnarra ifasinarra mullata manketiyo mille danna onne ko simalenjira kulik sujati mille gabbina nyata ko atike sadimna nyannu naukisa Kafanaf simboko firra sidamnan facham fokisa Wanun diko sidam Dada falmin kamlein mabana kenne arganno tolako Gafan arkada besnyada natingurre michu gafarako Yesus atikotikanko